Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon. Amiin. Maatiiwwan Waaqayyo kan isin jaallatu, isinis Waaqayyoon kan jaallattan, biyya keessas biyya alaas kan jirtan ijoolleen Ortodoksii, ijoolleen Tawaahidoo, ijoolleen Maaramii, ijoolleen Qulqullootaa, ijoolleen Tolootaa, maqaa Waaqayyootiin akkamiin yoo nageessanii, akkamiin har'a geessanii. Amiin. Maqaan Waaqayyoo Abbaa keenya, maqaan Uumaa keenya, maqaa bara baraatiin kan galatoome, kan ol je'e nuuf haa ta'u. Akka fe'a Waaqayyoof, akka jaalala Waaqayyootti har'a anaaf isin kan waliin barannu macaafa fakkeenyaa boqonnaa 10 lakkoofsa 7 irratti kan barreeffamee kan nuuf caqasamee jiru waliin ni ilaalla jechuudha. Jechi kunis akkana jedha. Seenaan nama qajeelaa eebbaaf jedha. Seenaan nama qajeelaa eebbaafidha jedheetu sagalee Waaqayyoo irratti nuuf barreeffamee ni arganna jechuudha. Maqaan nama jallaa immoo abaarsaa inni ta'a jedha. Seenaan nama qajeelaa eebbaaf, maqaan nama jallaa immoo abaarsaaf ni ta'a. Namni yaada hubataa qabu abboommii inni dhaga'a. Abboommii Waaqayyoo ni dhaga'a. Jecha Waaqayyoo ni dhaga'a. Daandii Waaqayyoo irra ni deema jedha. Namni gowwaan dubbii miidhaan ni qabama. Kanaafuu yaadni isaa gaarii hin ta'u. Namni jallaan akkana ta'a jedheetu macaafa keenya irratti nuu kaa'a jechuudha. Egaa hundi keenyayyuu baga ayyaana qulqulluu abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanotii guyyaa 12 guyyaa har'aatiin anaaf isiniitiin nu gahee baga geenyee baga geessani. Egaan guyyaan har'aa kun filsata Aatsmuu Abuna Takla Hayimaanot jedhameetu guyyaa itti waamamudha jechuudha. Jechi kun jecha maaliiti? Filsata Aatsmuu Abuna Takla Hayimaanot jennee gaafa ilaallu jechi kun maal ilaallata? Maalis nu hubachiisa jenneetu ilaaluun anaaf isinirraatii hin eegama jechuudha. Macaafni qulqulluu keenya maal dubbata? Nuyis maaliif kabajna? Nuyis maaliif walitti qabamna? Gaafa sanas maaliif kakuun Waaqayyoo baha jennee ilaaluun anaaf isinirraatii hin eegama jechuudha. Ijoollee Waaqayyo. Jechi Waaqayyoo, sagaleen Waaqayyoo maal jedhaa? Isa kana ilaaluutu anaaf isinirraatii eegama. Jechi Waaqayyoo, daandiin Waaqayyoo akkana jedha. Asuma irratti Faaruu Daawit 34 irratti lakkoofsa 20 irratti gaafa ilaallu Waaqayyoo namoota qajeelaa inni gargaaraa jedha. Wantoota hundumaarraas immoo inni isaan eegaa, akka isaan hin kufnes isaan eegaa jedha. Eegumsa isaanii qofa, lubbuu isaanii qofa illee miti jedha. Lafeen isaanii illee akka inni hin caccabne, akka inni hin banne illee hin eegaa jedha. Sagalee Waaqayyoo jechuudha. Faaruu Daawit boqonnaa Faaruu Daawit 34 lakkoofsa 20 irratti yookaan immoo 18 kaasnee hanga dhumaatti hanga 22tti yoo dubbifanne waa'ee qajeeltotaa seeraan nuuf kaa'a jechuudha. Kanaaf anaaf isin macaafa qulqulluu bu'uura godhachuudhaan manni amantaa Itoophiyaa Ortodoks Tawaahidoo Beeta Kiristiyaan filsata Aatsmuu Abuna Takla Hayimaanot jetteetiniin guyyaa har'aa kana gaafa 12 ni kabajji jechuudha. Waggaa waggaadhaan guyyaa har'aa kana ni kabajna jechuudha. Baga irra deebi'eetan baga ayyaana qulqulluu abbaa keenya tiin isin ga'ee kan waggaatiin isiniin jedhaa jechuudha. Egaan sagalee kana irratti anaaf isin gaafa waliin ilaallu tokkoon keenya seennee gaafa ilaallu maal fakkaataa macaafa qulqulluu irratti ilaaluun anaaf isin irraatiin eegama jechuudha. Namni seenaan nama qajeelaa eebbaafidha. Namoonni qajeelaa ta'an eenyufaati? Namoota qajeelaa warri ta'an eenyufaadha? Qajeelummaanis maal fakkaata? Qajeelaa jechuun maal jechuudha? Jalqaba irratti jechuma qajeelaa jedhu kana ilaaluun anaaf isin irraatii eegama. Qajeelaa jechuun waan gaarii nama hojjetu, waan hamaa nama hin hojjenne, fuuldura Waaqayyoottis fuuldura namaattis gaarii warra oolani jechuudha. Qajeelaa jechuun akkuma ilaalamu qajeelaa sorgaan dhugaa warra dubbatan, Waaqayyoof warra amanaman isaan kana jechuudha. Kanaafuu Waaqni keenya uumaan keenya maal jedha? Seenaan nama qajeelaa eebbaafidha. Namni qajeelaa yoo dubbate hin dhagahamaa, yoo kadhates anis nan isa dhagaha jedheetu Waaqni keenya
hin dubbata jechuudha. Kakuu moofaa keessattis, kakuu haaraa keessattis. Kakuu haaraa keessatti immoo wangeela Maatiyoos boqonnaa 10 lakkoofsa 36 kaasnee hanga dhumaatti yoo dubbatan ni arganna jechuudha. Qulqulloonni warra Waaqayyoon sodaatani waan ta'aniif maqaa qulqullootaatiin yoo dadhabaa gargaartan, yoo warra dheebote illee bishaan obaaftani, yoollee maqaa isaaniitiin mana koollee naaf ijaartan dhuguman isiniin jedha. Kennaan ani isaaniif kenne isiniifan kennaa jedha. Eebba ani isaaniif kenne isiniifan kennaa. Eebba bara baraa argattu jedheetiniin Waaqayyo abbaan keenya macaafa qulqulluu irratti anaafis isiniifis kaa'eera jechuudha. Namoonni baay'een yeroo baay'ee Iyyasuus qofaa nu gaha jedhanii warra dubbatan hin jiru. Garuu Iyyasuus Kiristoos maal dubbate laata? Inni nu gaha. Erga nu gaha ta'ee inni garuu yaada tokko nutti dubbateera jechuudha. Jecha tokko nutti dubbateera jechuudha. Akkana jedha. Ani qulqulloota keessatti, qulqullootnis ana keessatti akka isaan hojjetan hin beektaniiti. Namoonni baay'een hin dogoggorina, karaarraas hin kaatina. Dhuguman isiniin jedha warri qulqulloota qabattan anaatiin qabattanii. Anis immoo isiniin qabadhe jedheetiniin Waaqayyo abbaan keenya sagalee isaa isa akka dammaaf akka aannanii mi'aawu kana nu barsiiseetu hin arganna jechuudha. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos namni fannoo isaa jedha. Jalqaba irratti waa'ee fannoo gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos ni dubbata. Namni abbaa yookiis haadha ana caalaatti jaallatu anaaf kan malee miti jedha. Namni ilma isaa yookiin intala isaa ana caalaatti jaallatu anaaf kan malee miti. Namni fannoo isaa baatee ana duukaa hin buune anaaf kan malee miti. Namni jireenya ofii isaatii barbaaddatu jireenya isaa duraa inni fudhatamaadha. Namni anaaf jedhe jireenya isaa kennu immoo isa inni argataadha. Yesuus namni isin simu ana simuu isaati. Namni ana simu isa ana erge simuu isaati. Namni raajii tokko raajii ta'uu isaatiif sime gatii raajii tokko inni argata. Namni nama qajeelaa tokko qajeelaa ta'uu isaati sime gatii nama qajeelaa tokko inni argata. Dhuguman isinitti hima eenyu illee isin xixinnaayyoo kan keessaa isa tokko waan in bartuu koo ta'eef bishaan qabbanaa'aa wullee tokko illee yoo kenne gatii isaa hin dhabuudha. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos egaa namni isiniin qabate anaatiin qabataa jedha. Qulqullootaatiin jechuudha. Har'oo maqaa maaramii gaafa dhoofnu, maqaa Mikaa'elii gaafa qabannu, gaafa dhoofnu, maqaa Gabri'eelii gaafa waamnu, namoonni baay'een kan isaan dhukkubu, gurri isaanii kan isaan dhukkubu, akka nama nuyi wangeelaa addatti deemnu namoonni ilaalan baay'eetu jira. Garuu dhuguman isiniin jedha mana amantaa Itoophiyaa Ortodoksii keessatti sagaleen Waaqayyoo seeraan ni lallabama, jechi Waaqayyoo seeraan ni lallabama, dhugaan ni lallabama jechuudha. Kanaafiyyuu egaa namni isiniin simu anaan sima jedha. Kan isiniifan kenne isinis argattu jedha. Haati keenya qulqulleettii dubroo maaramii ergamaan Gabri'eelii samiirraa bu'ee nagaan si haa ta'u. Ati uumamtoota hunda keessaa dubartoota hunda keessaa kan eebbifamtedha. Firiin gadameessa keetis kan eebbifamedha. Gammadi ayyaana qabeettii koo jedhee gooftaan kee qulqulluun Gabri'eelii haadha keenya qulqulleettii dubroo maaramiitiif ulfina kenne jechuudha. Elsaabeexis sagalee kee gaafan dhaga'e ulfi garaa koo keessaa ni gammade si galateeffate anaanis jetteetiin isheenis dubbatte jechuudha. Yeroo kanatti gaafa sagalee maaramii dhageessu hafuurri qulqulluus Elsaabeex irra bule jedha ijoollee Waaqayyo. Akkuma kanaas immoo guyyaan har'aa kun guyyaa 12ti. Aduu 12 nuyi yaaddannee kan oollu ijoolleen Ortodoksii qulqulluu Mikaa'eliidha jechuudha. Hangafa ergamoota Mikaa'eliidhaan waamneetu maqaa isaa waammanneetu diina keenya irraatii akka inni nu eeguudhaaf fuuldura Waaqayyo akka inni nu dhaabbatuudhaaf nuyi qulqulluu Mikaa'elii ni kadhanna jechuudha. Maaliif sagaleen raajicha Daani'el boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irratti akkana jedheen nu dubbata. Namoota warra Waaqayyoon sodaataniif, warra Waaqayyoon jaallataniif ergamaan Mikaa'elii ni ka'a, inni isaan gargaara, diina isaanii jalaas inni isaan baasaa jedha. Eegumsi qulqulluu Mikaa'elii anaaf isinirra haa bulu. Nuyi Mikaa'elii gaafa jennu callisneetuma Mikaa'el jechuun eenyu akka Waaqayyoo jechuudha. Eenyu akka Waaqayyoo danda'aadha, qulqulluudha, hundumaa mo'aadha jenneetiniin Mikaa'elii waammanna jechuudha.
Kanaafu Mikaa'eliin ana Mikaa'eli kan na eegu ergamaa Mikaa'elii malee inni kaan narraa haa deemu jedhe Daani'el. Kanaafu waan nu eeguuf ergamaa Mikaa'elii illee ni waammanna guyyaa har'aatti. Mana amantaa tokko keessatti iddoo maqaa qulqulluu Mikaa'eliitiin manni Waaqayyoo ijaarame keessatti guyyaa har'aa kana maqaan Mikaa'elii ka'ee yaaddatamee ni oola jechuudha. Garuu manichi mana maqaa Mikaa'elii haa ta'u akkuma manni amantaa keenya maqaa Abuna Takla Hayimaanotiitiin maqaa haadha keenya qulqulleetti Dubroo Maaramiitiin ijaaramu kan maqaan maqaa isaaniitiin haa ijaaramu malee iyyuu akkuma seera Waaqayyootti maqaa dubartootaaf maqaa warra dhiirotaa kan caalu maqaa bara baraa inni isiniif kenna mana koo keessatti jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma dubbate Isaayyaas irratti nuyis maqaa bara baraa sana mana Waaqayyoo keessatti maqaan qulqulluu Mikaa'eli, maqaan qulqulluu Gabri'eeli, maqaan haadha keenya qulqulleetti Dubroo Maariyamii, maqaan bartoota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan akka Phexros kan akka Phaawulos maqaan isaanii waamamee yaaddatameetu ni oola jechuudha. Garuu mana sana keessatti kan gaggeeffamu sagalee Waaqayyooti, jecha Waaqayyooti, lallaba Waaqayyooti, daandii Waaqayyootu mana sana keessatti raawwata. Kan biraa kan keessatti raawwatu tokkollee hin jiru ijoollee Waaqayyo. Waan tokko waan itti idaanus waan irraa hir'isnus hin qabdu, waan irraa itti idaatus waan irraa hir'istus hin qabdu. Manni amantaa keenya Itoophiyaa Ortodoksii Tawaahidoo Beeta Kiristiyaanii jechuudha. Kanaafuu maqaa Mikaa'eliitiin manni ijaarame keessatti, manni Waaqayyoo ijaarame keessatti dhiigni Waaqayyoo kennamu kan Mikaa'elii osoo hin taane kan Iyesuus Kiristoosidha ijoollee Waaqayyo. Jalqaba irratti maqaa Waaqayyootu waamama jechuudha. Qiddaaseen gaafa galamu Abbaaf galanni haa ta'u, Ilmaaf galanni haa ta'u, Hafuura Qulqulluuf galanni haa ta'u, Abbaatti, Ilmatti, Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkotti ni amanna jenneetu eegalla kadhannaa keenya jechuudha. Qiddaaseen gaafa eegamu Aaduu Aab Qidduus, Aaduu Waldi Qidduus, Aaduu Manfas Qidduus jedhamee kan inni galamuu jechuudha. Isa kana jechuudha. Iyesuus Kiristoostu maqaan isaa waamama jechuudha. Kun immoo Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko irratti akkana jedha. Jalqaba sagalichi ture, sagalichis Abbaa bira ture. Sagalichis Waaqayyo bira ture, sagalichis isuma Waaqayyoodha. Sagalichis nama ta'e jedha jechuudha. Nama inni ta'e foon maaramii kan uffate sun Iyesuus Kiristoosidha jechuudha. Iyesuus Kiristoostu foon maaramii uffate jechuudha. Isuma sanatu maqaa isaatu waamama. Mana iddoo Abuna Takla Hayimaanotittis, iddoo qulqulluu Gabri'eelittis, iddoo qulqulluu Mikaa'elittis, iddoo Phexrosittis, iddoo Isxifaanoosittis, iddoo haadha keenya qulqulleetti Dubroo Maaramittis kan lallabamu wangeeladha jechuudha. Dhiigni foon kennamu kan Iyesuus Kiristoosidha jechuudha. Maqaan isaa bara baraan kan galatoome nuuf haa ta'u. Seenaan nama qajeelaa eebbaafidha jedha. Abaarsaaf osoo hin taane eebbaafidha jedheetu macaafa qulqulluu keessatti anaaf isiniif nuu kaahaa jechuudha. Egaa asirratti gaafa ilaallu guyyaa har'aa kana qulqulluu abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanotiin seeraan ni ilaalla jechuudha. Abbaan keenya Abuna Takla Hayimaanoot abbaa isaanii Tsaggaa Za'aabiif haadha isaanii Igziyaariyaa kan jedhaman irraatii dhalatanidha. Isaanis kan isaan dhalatanitti Bulgaariyaa irratti, Shawaa irratti dhalatanii jedha. Erga dhalatanii booddees immoo abbaan isaanii mana qulqulluu Mikaa'elii ni tajaajilu turanii gaafa 24 Maggaabitii gaafa 24 abbaan keenya Abuna Takla Hayimaanoot ni dhalatanii gaafa sana garaa haadha isaanii keessa ni bulanii jedha. Isaatii booddee immoo Taaysaas gaafa 24 immoo ni dhalatanii jedha. Kanaafiyyuu bara 1190 akka lakkoofsa Itoophiyaatti abbaan keenya Abuna Takla Hayimaanoot dhalatanii jedheetiniin macaafni qulqulluu seenaa isaanii nuu kaaha jechuudha. Egaa abbaan keenya waggaa 7 hamma turanitti haadha isaaniif abbaa isaanii bira turanidha. Waggaa 7 amma gufixanitti haadha isaaniif abbaa isaanii bira turani. Waggaa 15 gaafa guutan garuu duqunnaan isaanii kenname. Akka isaan tajaajilaniif, akka isaan mana Waaqayyoo keessaa tajaajilaniif duqunnaan isaaniif kenname jedha. Duqunnaan isaanii kenname abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanotiif. Isaanis mana Waaqayyoo keessatti gada of qabummaadhaan amala gaariidhaan Waaqayyoof
warra achi keessaa Waaqayyoon tajaajilan abboota akka tajaajilanii guddatanii jedha. Sagalee Waaqayyoos barnoota Waaqayyoos akka baratanii turanii jedha. Egaa abbaan keenya Abuna Takla Hayimaanoot Dabra Libaanos irratti waggaa 29f kadhannaadhaaf dhaabbataniitu Itoophiyaa guutuudhaaf addunyaa maraadhaaf kadhachaa turanii. Egaa waggaa 7 immoo waggaa 21 gaafa ga'u miilli isaanii isaan jalaatii inni tokko ni dadhabeedha, ni citee jedha. Dhaabbiirraan kan ka'e miilli isaanii inni cite sun immoo namoonni yookaan immoo bartoonni isaanii ijoollonni isaanii fuudhaniitu ni kaahanii yookaan immoo bakka ulfinaaf isaanii kennanii jedha. Isaatii booda'u qulqulluun abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanoot erga isaan boqatanii booda erga isaan gara Waaqayyootti deemanii booda Dabra Asbootti bakka isaan kadhannaa turanii namoonni baay'een akka dhaqani iddoo isaanitti awwaalaman sanatti iddoo isaanitti taa'an sanatti dhaqanii gaafa isaan tuqan akkuma sila faaruu Daawit irratti nuuf barreeffame sana irratti Waaqayyo warra isa sodaatan qulqulloota isaa qajeelota isaanii eega akkuma jedhu kana namoonni fayyinaaf gara Dabra Libaanos ni deemu turan. Dhaqaniis bakka awwaalcha isaaniitti bakka lafeen isaanii jiru sana tuqanii ijji isaanii ni banama ture. Warri dadhabanis humna argatu turanii warri dhukkubsatanis ni fayyu turanii jedha. Akkuma har'a Dabra Libaanos namoonni sammuu isaanii wallaalan yaada isaanii wallaalan harka isaanii irratti wanti hundumtiyyuu gaarii warri hin taane dhaqanii akkuma eebba argatan maqaa abbaa maqaa ilmaatiin abboonni keenya kadhatanii eebbi abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanoot Waaqayyo Iyesuus Kiristoos kakuu isaanii gale. Namni gadaamii kee gale namni gara qeekeetti dhufe dhugumani siin jedhaa galmee barabara galmee jireenyaa barabaraatti maqaa isaanan isaaf barreessa jedheetu Iyesuus Kiristoos kakuu isaanii gale. Akkuma kanaallee lafti keessan illee akkanumatti hagabuu hin bultu. Naannoo keessan kan jiru naannoo Dabra Libaanos kan jiru bamuulu akkuma jirutti eebba ni argatanii nagaa ni argatanii namni maqaa keessaniin dhufanis hundi isaaniiyyuu miilla isaanii irratti jireenya barabaraa argatanii gara mana isaaniitti deebi'u jechuudhaan gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos kakuu isaaniif gale jechuudha. Eenyuuf? Abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanootiif. Har'a kakuu gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos isaaniif galu maaliin hubanna? Namni dhukkubsattan Dabra Libaanos deemaa laphee qulqulluudhaan Waaqayyoon kadhadhaa. Isaatii booddee eebbi abbaa keenya qulqulluu Abuna Takla Hayimaanoot kakuun Iyesuus Kiristoos isaaniif kenne isin irratti raawwata jechuudha. Har'as namoonni baay'een namoonni dadhabanii waan addaa keessatti galaniiran deemanii fayyina guddaa argachaatu jiru jechuudha. Kanaafuu namni fayyina ni argata jechuudha. Karaa kam? Karaa namoota qajeelaa, seenaan nama qajeelaa, yaanni nama qajeelaa, hojiin nama qajeelaa eebbaa fida inni jedhame isa kana jechuudha. Kanaafuu nuyi abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanoot jennee deemne eebba ni arganna jechuudha. Jaalala ni arganna jechuudha. Fayyina ni arganna jechuudha. Har'a garuu namoonni baay'een Takla Hayimaanoot jettanii maa deemtu Iyesuus Kiristoos hiigaa jedhan. Dhuguman isiniin jedha. Dhuguman isiniin jedha namoonni baay'een maqaa Iyesuusiin ofii isaaniin lallabu ofii isaaniin koottaa nuyi isiniif kadhannaa isiniif taasisna jedhani. Macaafa qulqulluu irratti akkana jedha. Namni ofii isaa ol of qabu Waaqa biratti garuu gadi kan of qabame gadi hanqabamedha. Garuu nama biratti namni mataa isaa gadi qabatu Waaqa biratti immoo nama ol qabe of qabedha jedha. Qulqulloonni nuyi kadhatanii jedhani nuyi garuu dhaqnee abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanootiin fayyina arganna. Har'as borus maqaa abbaa ilma hafuura qulqulluu jedhamee gadaamii sana keessatti kan waamamu maqaa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosidha. Dhiigni kennamu kan gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosidha. Kan lallabamu sagalee Waaqayyooti, kan baratamu sagalee Waaqayyooti jechuudha. Eebbi achi jiru garuu hojjaa abbaan keenya Abuna Takla Hayimaanoot achi dhaabbatanii bara hedduudhaaf kadhannaa godhatan sana Waaqayyo
lafa kees nan si eebbisa. Nama qee kana nama lafa kanarree ufee hubatu hundayyuu nan eebbisa. Sanyii isaa nan eebbisa, galmee bara baraattis nan siif barreessa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kakuu akkuma isaaniif gale har'as namoonni baay'een Dabra Libaanos gaafa deeman fayyina argachaa deebi'u jechuudha. Nagaa argachaa deebi'u jechuudha. Jaalala argachaa deebi'u jechuudha. Barnoota amantaadhaan guddachaa deemu jechuudha. Tajaajila Waaqayyoodhaaf guddachaa deemu jechuudha. Dabra Libaanos bakka eebbifamtuu, Dabra Libaanos lammaffuu Yerusaalem jedhamteetu ni waamamte jechuudha. Dabra Asboo. Egaa guyyaa har'aa kanatti abbaan keenya Abuna Takla Hayimaanoot namoonni baay'een akka deemani bakka isaan boqotan sanatti awwaalcha isaanii akka tuqani yookaan immoo qaama isaanii lafee isaanii akka tuqani namoonni baay'een hojiin isaanii gaarii waan hin taaneef cubbuudhaan waan rukutamaniif namoonni baay'een sa'aatii sanatti ayyaanni Waaqayyoo isaaniin haa fayyisuyyuu malee isaaniin haa eebbisuyyuu malee namoonni akkuma kanaaf deemanii hafuura hamaadhaan akkuma yeroo baay'ee akkuma namni fayyuuf mana Waaqayyoo deemu jallinaaf mana Waaqayyoo kan deemu namoonni baay'een jiru. Gaariif akkuma namni mana Waaqayyootti deemu hamaaf mana Waaqayyoo kan deemu baay'eetu jira jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een akka eekkamsaan rukutaman ulee hin galleen du'aan akka rukutaman waan abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanootiin tuqanii waan hamaan isaan qaqqabuuf abboonni achi jiran abbaa keenya gaafa guyyaa har'aa kana Dabra Asboorraa gara Dabra Libaanositti qaamni isaanii gara Dabra Libaanositti akka deemu filsata Atsamuula Abuna Takla Hayimaanoot akka deemu guyyaa har'aa kana taasisan jechuudha. Kanaafuu guyyaan har'aa qiddaasee beeti isa jennu san guyyaa har'aa kana abbaan keenya Dabra Asboorraa gara Dabra Libaanositti qaamni isaanii deemuudhaan ilaalleetu nuyi guyyaa har'aa kana ni kabajna jechuudha. Egaa isaan nageenyaan, egaa isaan kadhannaa isaaniitiin, fayyina isaaniitiin, kakuu isaaniitiin gara keenya akka isaan dhufaniif abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanoot ni yaaddanna. Waaqa abbaa Takla Hayimaanoot jenneetu ilma haadha keenya qulqulleettii dubroo maaramii Iyyasuus Kiristoos ni kadhanna jechuudha. Kun barnoota Kiristoos jechuudha. Iyyasuus Kiristoos nugaa isa jedhaniif warra jedhaniif kuni barnoota isa sirriidha. Isa qajeelaadha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 10 irratti akkuma barreeffame jechuudha. Isiniin warri qabatan anaan qabatanii, isiniin warri hubatan anaan hubatanii jedhee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos akkuma barsiisu. Kanaafuu namoonni baay'een abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanoot, qulqulluu abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanoot, Abuna ገብረ መንፈስ ቅዱስ akkasumas immoo qulqulluu abbaa keenya Abuna Zaraaburuuk qulqulloonni baay'een yeroo isaan kabajaman, yeroo isaan waamaman ayyaanni Waaqayyoo, jaalalli Waaqayyoo, kennaan isaanii, kadhannaan isaanii anaafis isiniifis ni baay'ata jechuudha. Seenaan nama qajeelaa eebbaafidha. Egaa guyyaa har'aa kana nuyi yaanne, nuyi ilaallee kan nuti kabajnu waan kanaafidha jechuudha. Kanaafuu ijoolleen Ortodoksii, ijoolleen Tawaahidoo yeroo hundumaayyuu isin waan isin ilaaluu qabdan, waan isin barachuudhaa qabdan, waan isin namoota hundumaaf dhaabbachuudhaa qabdan qulqulluu abbaa keenya Abuna Takla Hayimaanoot irraa wanti nuti barannu tokkoffaa Wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 22 irratti namni kadhannaadhaan, eebbaan, nageenyaan, tsoomaaf, sagadaan fuuldura Waaqayyoo yoo dhaabbate seenaan isaa bara baraan ni jiraata jechuudha. Abbaan keenya Abrahaam, abbaan hunda keenya inni Waaqayyoon waan kabajuuf, ulfina Waaqayyoof waan kennuuf Waaqayyo akkana jedheen, warra amma ati faana jirtu sana dhiisiitii bakka ani siif qopheessetti deemii achitti nageenya kootiin, jaalala kootiin si faanan ta'aa jedhe. Abbaan keenyas sagalee Waaqayyoo dhaga'uudhaan deemanii jedha. Abbaan keenya Abrahaam yeroo kana Waaqayyo sanyii isaanii eebbise. Har'as maqaan abbaa keenya Abrahaam ni waamama. Waaqa Abrahaam, Waaqa Yisaaq, Waaqa Yaaqoob jedhamee ni waamama jechuudha. Har'a namoonni baay'een akkamittiin
warri du'an nuuf kadhatanii jedhanii warri kaasan ni jiru. Garuu sagaleen Waaqayyoo akkana jedha. Waaqa Abrahaam, Waaqa Yisaaq, Waaqa Yaaqoob ila. Isatti ni amannaa. Abrahaam abbaa hundumaati. Yisaaq ilma isaati. Yaaqoob ilma Yisaaqidha. Kanaaf iyyuu isaan warra eebbifamanii, warra qajeelootaati. Waaqayyoos kanaaf isaan irraatii dhalate jedha. Kanaafuu eebbi isaanii har'a anaaf isiniifis ni baay'ata jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee ilaalleetu seenaa nama qajeelaatti fayyadamne abboota keenya qabannee akka isaan nuu kadhatan kakuu Waaqayyoo isaaniif kenne sana maqaa qajeelotaatiin yoo dadhabaa gargaartan mana koo yoo ijaartan dhuguman isiniin jedhaa kennaan qajeelotaa koo kenne warra na jaalataniif kenne isiniifan kenne jedhee gooftaan keenya akkuma dubbate sana nuyis kennaa kana argachuun anaaf isinirraatii eegama jechuudha. Kennaa qulqullootaaf kenne, kennaa raajotaaf kenne, anaafis isiniifis akka kennu fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Waaqayyo nu barsiise, Waaqayyo nu gorse, maqaan isaa bara baraan kan galatoome nuuf haa ta'u. Galanni Abbaaf, Ilmaaf, Hafuura Qulqulluuf hanga bara baraatti. Ameen.